Ashamar kafune kabajamtoota daawwattoota OMN Oromiyaa Miidiyaa Neetwork irraa oduu galgala kanaa isinitti himaa aan Abdusalaam Hasan. Dhaabbileen siyaasaa Oromoo qabsoo uummanni itti dhiigee asiin ga'e waltumsuun ceesisuu qaban jedhame. Kana kan jedhan jiraattota godina Harargee lixaa magaalaa Hirnaa OMN'f yaada isaanii kennani. Udii Musaatu yaada isaanii qindeesse. Dhiigni kana dura bu'ee dhiiga bilisummaa magarse. Kana booda bu'u immoo gabrummaan magarse. Qabsoo uummata bal'aa Oromootiin dhufee uummanni Itoophiyaallee itti fayyadamaa ta'e tana Oromoon irratti wal dura dhaabbachuu jechuun qabsoo tana najisuu jechuudha. Siyaasa jechuun buqqeen hoggaa takka cabte bishaan siisanis hin dandamatu jechi seena buqqeen cabsisan ganaa walitti deebisanii bishaan biraatti waraabuun taatu. Yoo takka nu harkaa baate akka buqqee cabteessan waan taateef amma dura bakka 3-4 baaneet bilisummaa dhabne. Arraan tana immoo tokkoomnee bilisummaa harkanne. Bilisummaa harkachuun waan jabaadha. Arraan tana biyya tana dhiisii Afrikaadhaaf addunyaadhaaf fakkii taa deemu jirti Oromoon. Biyya addunyaadhaaf Oromoon fakkii taa deemu jirtitti immoo nuti paartiidhaan adda baanee wal nyaachuun kun safuu guddaadha. Namuu dhugaasa waliin baafate waan jirus qabeenya qabanis waraana alaagalees waliin wal tahanii tokkummaa isaaniitiin tokkummaa uumanii yoo dhugaasanitti Oromoo dhaabbatan taate Oromoodhaaf dhaabbatuu qaban. Arraan tana namni gamaa gama bahee paartii wal nyaattu dhiini uummata amma dura akkasii gamaa gama nan baanu addan baanu nuti Oromoodhaa jennee waliin dhuman san isaan qabu qaba. Karaa yaadachuu qabanii. Oromoon kana booda dhugaasatti haajamu karaa nagaatiin qabsaa'u. Abbaa jaallanne nuti filmaannee guugee ni filla. Nama waan gaarii nu biraa qabu ni filla. Kanuma deeshin ni filla. Haddur numa deesha dhiifneef jijjiirama uummanni Oromoodhaa qabsoo isaatiin fide kana paartiin hundi dhufee jijjiirama kana itti makamu qaba. Abbootiin gadaa Oromoo fi manguddoonni godinaalee garaagaraa wal gaarrifannaan dhaabbilee siyaasa Oromoo jidduutti deemaa jiru sirrii akka hin taane ibsan. Jaarmiyaaleen siyaasaa Oromoo wal sakaaluu dhiisuun dantaa uummataa fuulduree godhatanii rakkoo isaanii karaa nagaan hiikkachuu akka qaban dhaamanii jiru. Dabalatni oduu kanaa kunuuti. Abbootiin gadaa Oromoo godinaalee garaagaraa irraa marii nageenyaaf magaalaa Ambootti argaman OMN dubbisee yaada kennaniin injifannoo hadda argame kana fiduuf dhiigaa lammiilee baay'eetu dhangala'e. Jijjiirama aarsaa guddaan argame duubatti deebisuuf dhaabbileen siyaasa Oromoo walitti gaarrifachuun sirrii miti jedhan. Lollee qawweedhaan miti as geenye. Ijoolleen keenya dhumaa du'a ilmoon namaa dubartoonni dhumaa jaarsi dhumaa dhiiga keenyatu asiin nu gahe. Rakkooleen adda addaa yeroo har'aa Oromiyaa keessatti mallattoo adda addaatiin mul'ataa jiru kun hundi kennaa eessaa kaanee as geenne jijjiirama kana eenyuun arganne jenne yeroo itti xiinxallu malee yeroo gufuu jijjiirama kanaatiif sababa ta'e nu keessa hin jirru. Wanni nu barbaannu maal garaagarummaa yoo jiraatte namni marruu namni bulchuu barbaadu hawaasa Oromoo kana waan ta'eef nutti as dhihaatee gochi namni isa godhe wanni komate yoo jiraate uummata Oromoo kana mari'achiisee nutti haa himu nama isa dhibe nama isa rakkisee yoo jiraate. Silaa as teenyee gaaddisa teenyee too hammarannee too nama keenya sirreeffachuudha qabnu dhaabbotii siyaasaa gaggeeffatuudha qabnu qawwee walitti yaanee uummata keenya ajjeesaa jirra. Hallarree gaddaa waan dhageessu kanaan boo keessatti ijoollee sadi dhumanii waan ta'aa jiru kana nagarta. Oromoon karaa nagaan qabsaa'ee injifannoo kana fide kan jedhan abbootiin gadaa fi jaarsotni biyyaa bilisummaa Oromoon harka duwwaa qabsaa'ee fide humnaan wal harkaa fuudhuuf waraana walitti labsuun dhaabbachuu qabaa jedhaniiru. Yoo wanni qabsaa'amni Oromoo taate Oromoon angooftee jirti. Yoo ifi angoo barbaadaaf walitti qabsaa'an angoo kana maa kennu saba Oromooti. Kaardiidhaan kenninaaf nama angoo argachuu danda'u. Akkanaan namni tokko filmaanni dhufaa jira nama nuu ta'a jedhu kaardiidhaan kenninaaf angoo kaardii sana haa eeggatanii wal ajjeesuun haa dhaabatu. Gaafa uummata Oromoo araarsuutti qabnu tokkoomsuutti qabnutti kanatti nuuf kanatti baana jennee lafa nu haftetti lafa ba'uu qabnutti har'a qawwee bitannee walitti yaanee uummata keenya fixaa jirra. Har'allee
inni kun hin ta'uu irraa deebi'a. Nama qawweedhaan tokkoomu jiru. Wal gaarreeffannaan kun hafee teessoo naannoo teessoo irratti walii galame waadaa walii galame sana hojiirra akka oolu. Qeerroos ta'e qarrees ta'e abbootii gadaa abbootii amantaas ta'e tokkummaadhaan tokko taane isa daandii gallakkisee daandiirraa gure daandiitti deeffannee wal gorsinee namaaf mirga hin taanu namaaf garbicha hin taanu. Jijjiirama kana ebelutti fidee paartii kana fidee saniif fidee adoo hin jedhin jijjiirama arganne kan injifannoo irra uummata Oromoo argate kana tuffachuu qabna. Rakkoo isaanii akkaataa aadaa Oromoon gadi ta'anii kootti dhufeedhaan hiikkachuu akka qabaatanis yaamichaa dhiyeessaniiru. Oduu wal qabateen wal gaarreffannaan ABO fi ODP jidduu jiru uummata Oromoo irratti balaa guddaa fiduu danda'a jedhame. Jiraattotni magaalaa Roobee dubbifne tokko tokko akka jedhanitti rakkinichi hatattamaan furamuu qaba. Gabaasa Abdul Jalil Muhammad Roobee gabaase akka taanutti qindeessinee jirra. Injifannoo uummatni Oromoo ilmaan isaa qaqqaalitti wareegee harka galfate akka salphaatti ilaaluun dhaabbileen siyaasaa wal gaarreffannaa hin barbaachisne keessa seenuun uummata balaa cimaaf saaxiluuf deemu jedhan jiraattotni magaalaa Roobee OMN dubbisa. Oromoon akka salphaatti as hin geenye gatii guddaa kafalee gatii dhugaa dubbachuudhaaf qaamoleen hawaasaa hundi xiqqaa haga guddaatti beekaa gololaatti itti dhuman kana haala salphaadhaan ilaaluudha irraa madda ka jedhee yaada. Inni biraa mootu inni kuni xiinsammuu Oromoo kallattii garaagaraatiin miidha. Dhiibbaa hamaarratti uuma. Abdii kutachuu, qaamolee garaagaraa deebi'anii fi bileema wal gochuu kanatti nama geessa. Injifannoo uummanni keenya argatee yeroo ammaa kana aangoo inni qabuu fi bilisummaa ammaa tokko ifaa bilisummaa amma argamte kana kallattii isaa jijjiira jedheetiin amana waan taateef wal dhabdeen kun yeroo gabaabduutti furamuu qaba. Yeroon ammaa yerootti tapha siyaasaa taphachuun diina gammachiisan odoo hin taane tokkummaa fi injifannoo argame tiksuun qeerroon abbootiin amantaa fi manguddoonni biyyaa jarmiyaalee siyaasaa kana walitti fidanii araarsuun irraa eegamaa jedhaniiru. Kan barbaannu tokkummaan Oromoo kan waggaa 140 ol midhaan hedduu lubbuun qaqqaaleen hedduu irratti dabranii waggaa 100 fooyyee kun nu jalaa dabre har'a argannee harkatti qabannee jirra. Isaan kun wanti har'a harkatti arganne kun sababa paartiin lama wal dhabuudhaaf wanti arganne kun nu harka bahuu deema. Isaa kana abbootii amantaa ta'e abbootii gadaa qeerroon biyyaa karaa waliigaltee isaan Eertiraa irratti waliigalanii dhufan isaan karaa qixa sirrii ta'e tokkoon akka hojii irra oolu dhiibbaa gochuu. Godina Gujii lixa aanaa galaanaatti manni barnootaa sadarkaa lammaffaa birrii miliyoona 13 ijaarsa jalqabe xumuramuu dhabuun barattootni gaaddisa jalatti barataa jiru. Bulchiinsi godinaa ka'umsi harkifachuu piroojeektii kana rakkoo kontiraakitaraatti jedhe. Gabaasa waajjira dhimmoota koominikeeshinii godina Gujii lixaarraa nu gahe Abrahaam Birruutu qindeesse. Piroojeektiin mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Tooree kan godina Gujii lixa aanaa galaanaatti argamu bajeta mootummaan naannoo Oromiyaa ramade birrii miliyoona 13 bara 2008 ijaarsi eegalame. Eegalamee waggaa tokko booda xumurama kan jedhame piroojeektiin mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Tooree waggaa 3 boodas kunoo harka 70 irra jira. Kunoo caccabaa jira, diigamaa jira, muki isaa tortoree roobaafinna aduun baduu jira margi keessa biqilee diigamuu irra jira. Piroojeektiin mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Tooree kun amma roobaa fi aduutu itti wal furaa jira. Kun amma qabeenya uummataati, qabeenya uummata naannoo kanaati. Bifa kanaan akkasi qisaasa'amuun kuni baay'ee nama gaddisiisa. Mukni olmost mukni mooraaliin gubbadhaame tortoree jira, ganna itti roobaa ba'ee bona aduun nyaataa jira. Olmost gara baduu irra jira jechuudha walumaa galatti manni barumsaa kunini. Kontiraaktarri hojicha addaan kutee dhiisee deemee jira. Barattoonni sababa hanqina dareetiin alatti barachaa jiru. Addeen teessumaa mijataan nuuf hin jiru. Dareen keessa ta'e barannoota yoo fi mijataa miti. Itti gaafatamaan mana barnootaa sadarkaa lammaffaa Tooree barsiisaa Adam Tusuyyoo dhiphina daree barnootaa amma jiruun qulqullina barnootaa mirkaneessuun ni ulfaataa jedhu. Kilaasii tokkotti barataa 75 barsiisaa jirra. Kilaasii dhiphaa keessa jechuudha. Naannoon kun akkuma beekamu naannoo gammoojjii qaba. Lafti isaa baay'ee ho'aadha. Barsiisaan kilaasii kana keessa dhaabate hanga achi bahuuf kan dafqetu baha jechuudha. Kan dafqe dadhabbii guddaadhaan nuffiidhaan barsiisaan gara godaa seenaa. Kuni sababa maalirraa kan ka'e? Sababa gola dhabuu irraa kan ka'e. Haayiskuulis ta'e qophaa'ina jechuudha. Bifuma kanaan
rakkoon kilaasii rakkoon hammaataan jira. Itti gaafatamaan waajjira barnootaa godina Gujii Lixaa obbo Tafarii Wandifraw bu'uurri harkifachuu piroojeektii kana rakkoo kontiraaktaraatii jedhan dhiyootti tarkaanfii fudhannee piroojeekticha xumursiisuuf ni hojjennaa jedhanii jiru. Biiroon barnoota Oromiyaallee deeggarsa ogeessa kontiraaktaraa Nuuraa Maduusaa Xaalaan beekseera. Kontiraakterichi kun guyyaa gabaabaa kana keessatti hojii keessa kan seenu ta'e deemamee tarkaanfiin koree piroojeektii godinaatiin akka itti fudhamu akka piroojeektii barnootaatti piroojeektiin buleeyyii kamiyyuu xumuramuu akka qaban jedhamee hojjetamaa jira. Filannoo pirezidaantummaa Riippaabilika Dimokiraataa Koongootti filatameen paartiin mormituu kaadhimamtoota isaa keessaa tokkoon akka injifachuu danda'u beeksise. Paartiin biyya bulchaa jiru garuu sagalee lakkaa'ameen injifannoo gonfachuu keenya shakkii hin qabnu jedhe. Filannoon Koongoo sababoota weerara dhibee Iboolaa walitti bu'insaa fi hanqina dhiyeessii filannootiin lafarra harkifataa ture dilbata sagaleen erga kennamees paartileen garaa wal hadheessuutti ce'aniiru. Filannoon kun milkaa'inaan yoo xumurame pirezidaantii Joosef Kaabiilaa waggoota 18 biyyattii gaggeessan kan bakka bu'uu fi gaggeessummaa dimokiraataa yeroo jalqabaa Koongoon argatu ta'a. Morkattootni filannichaa sagalee lakkaa'ameen injifannoo argachuu dubbatanis koomishiniin filannoo biyyaalessaa walakkaa qabxii filannoo torban kana keessaa ifa godha jedhameet eegama. Filannoon Koongoo kun gara wal dhabdeetti yoo ce'e biyyattii gara waraanaa waliin itti deebisa jedhameet sodaatama. Senatarri Riippaabilikaanota ijoon Lindsey Graham pirezidaantiin US Ameerikaa Doonaald Tiraamp loltoota Raashiyaa jarjarsuun Siiriyaadhaa hin baasan jedhan. Murtiin loltoota Siiriyaa baasuu tibba kana Tiraamp dabarsan mormii cimaa hordofsiisuun ni yaadatama. Gabaasa BBC fi Fox News irraa arganne Mallasee Dirribsaattu qindeesse. Akka lakkoofsa warra Awurooppaanota bara 2015 keessa loltoonni humna addaa US Ameerikaa lakkoofsaan muraasa ta'anii gara Siiriyaatti kan ergaman. Loltoonni kunneen yeroo sanatti hidhattoota Kurdota IS waraanan leenjisuuf garasitti akka ergamaniitu dubbatama. Erga IS Siiriyaa keessatti lafa bal'aa qabate US Ameerikaan loltoota ishee lafoo wayita biyyattii seensiftuu kun kan jalqabaa ture. Adeemsa keessa US Ameerikaan loltoota ishee lafoo Siiriyaa keessatti dabalaa dhufuun naannawaa 2000tiin akka geessedha ragaaleen kan mul'isan. Haalonni kanaan jiraniiti pirezidaantiin US Ameerikaa Doonaald Tiraamp tibba kana IS injifatame waan ta'eef loltoonni Ameerikaa Siiriyaadhaa ni bahuu battala kan jedhan. Dubbiin pirezidaantichaa mormii cimaa hordofsiise. Murtiin pirezidaantichaa IS deebi'aa akka cimu taasisa jechuun mormii cimaa mudachiise. Kanuma waliin wal qabatee ministeerri ittisaa US Ameerikaa fi ergamaan addaa dhimma duulaa IS kan Ameerikaa murtii pirezidaantichaa mormuun aangoo gadhiisuun isaanis ni yaadatama. Amma immoo gama Riippaabilikaanotaatiin wanti dhagahamaa jiru. Pirezidaantichi IS injifachuu fi ammasii kutannoon ni hojjetu kan jedhu. Senaatarri Riippaabilikaanotaa ijoon Lindsey Graham pirezidaant Doonaald Tiraamp waliin wal arguu mari'achuu eeruun Tiraamp IS dhabamsiisuu fi kutannoo qabu jedhanii jiru. Tiraamp jarjartiin loltoota Siiriyaadhaa hin baasanis jedhanii jiru. Senaatarri Riippaabilikaanotaa Lindsey Graham murtii loltoota baasuu pirezidaant Doonaald Tiraamp dabarsaniin dogoggora jedhanii turan amma pirezidaantichi IS barbadeessuu fi waadaa seenanii jiru jedhu. Gabaasaan dhimmoota loltummaa wal qabatanii kan BBC Jonathan Marcus murtii loltoota Siiriyaa baasuu Tiraampiin dhimma Siiriyaa keessa US Ameerikaa baasuun hojii manee biyya sanaa Raashiyaa, Tarkii fi Iraanitti dhiisuu fakkaataa jedhee jira. Qabiyyee Siiriyaa gama kaaba bahaa hedduun IS harkaa baasuuf US Ameerikaan gumaacha guddaa kan taasifte wayita ta'u ammas taanaan bakkeewwan muraasni to'annoo hidhattoota kanneen harkatti argama. US Ameerikaan loltoota ishee yoo baafte hidhattoonni IS deebisanii dandamachuu danda'u. Hidhattoonni Kurd IS waraanaa jiran immoo hubaatii cimaa fi ni saaxilamuun sodaa guddaa warreen murtii Tiraampiin cimsanii qeeqaniiti. Kana qofaas miti. Miseensonni Koongirasii US Ameerikaa hedduun immoo murtii Siiriyaadha loltoota baasuu Tiraamp dabarsanii turaniin injifannoo Siiriyaa keessatti argame Raashiyaa fi Iraanii fi dabarsanii kennuurraa adda miti jedhu.
oduu kennaa xumuran. Ejensiin nageenya biyyaalessaa Raashiyaa lammii US Ameerikaa otoo basaasuu bira gahe jedhe hidhuu beeksise. Lammiin US Ameerikaa kun guyyoota muraasa dura to'annaa jala kan oole yommuu ta'u, gocha basaasaa sadarkaa mootummaatti raawwate jedhamuun shakkamee himanni irratti dhiyaatee jira. Dhimma kana irratti ejensiin nageenyaa biyyaalessaa Raashiyaa odeeffannoo bal'aa otoo hin kennin jira. Lammiin US Ameerikaa kun yakkamaa ta'e yoo argame hidhaan waggaa 10 hanga 20 kan eeggatu ta'uu ejensiin oduu Raashiyaa taas gabaasee jira. Egaa kabajamtoota daawwattoota OMN oduun keenya galgala kanaa kan hanga ammaa ture sagantaaleen Oromiyaa Miidiyaa Neetwork afaan eettoofu daawwadha.